Alhamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Laka alhamdu rabbi arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي شرح كتاب طهاويات بكت آمن الراء إيقلا إن شاء الله تعالى. قال رحمه الله: ولا شيء يعجزه ولا إله غيره. ولا شيء يعجزه، وان تكلين هنجرت، وان ربي dadhabsiisa ta inni hin dandeenye hin jirtu. Duuba kuni maal jedhama? Sifa irquu rabbiirraa dhabamsiisuudha jedha. Akkuma jumlaa dabarte keessatti walaa shay'a mithluhu jedhe, wanni itti fakkaatulleen takkattiilleen hin jirtu. Waan makhluuqni isaa hundinuu ir'uu hin dhabneef jecha, rabbiin ammoo sifa isaa sabatte hunda keessattuu ir'uun itti dhaqqabuun hin malu. Kanaaf wanni itti fakkaatu takkalleen hin jirtu. Akkasuma dadhabbiilleen rabbii keennatti dhaqqabuun hin malu. Walaa shay'a mithluhu wayta jenne, wanni rabbiirraa dhabamsiifne sifa isaan hin malle ta ir'uu hundumaayu. Walumaa galattuu sifa tana osoo hin jenne, sifti ir'uu hundinuu rabbitti dhaqqabuun hin malu. Waan inni rabbiin keenna sifa isaa sabatte hunda keessattuu ir'uu wahii ittiin dhaqqabneef jecha, waan sifti isaa sifa kamaalaataa, sifa ir'uu hin qabne, sifa guutuu taateef jecha. Makhluuqni ammoo sifti isaa sabatte akkuma isaaf malutti isaa sabatte, dadhabbii fi laafinna isaa wajjin. Sifti rabbii keennaa ammoo akkuma isaa maltutti, durummaa fi dandeettii isaa wajjin. Sifti rabbii keennatii fi ta makhluuqaa wal hin fakkaatu. Akkasuma makhluuqa ir'uti itti dhaqqabaa, sifa eybirraa qullaan ta'u haguma fedhellee tahu ir'uun itti dhaqqabuun hin oolu. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa ir'uu wahii ittiin dhaqqabtu. Akkasuma wanni isatti ulfaataa yookaa isa dadhabsiisallee hin jiru wayta jennu, nafyun mufassal jedhama. Waan dadhabbitti rarra'u adda baafnee dubbanne jechu. Ta duraa ammoo walaa shay'a mithluhu nafyun mujmal jedhama. Walumaa galatti sifti ir'uu ittiin dhaqqabdu, kanaaf makhluuqa isaatitti fakkaatuun hin malu jechu. Rabbii keenna subhaanahu wa ta'aalaa sifa isaan mallirraa wayta isa qulqulleessinu, akkuma amma dubbatame kanatti mujmala walumaa galatti sifan taanerraa qulqulleessuu fi yookaa sifa takka maqaa dhayanii sifa ir'uu irraa dhabamsiisutu kitaabaf sunnaa keessatti illee dhufe. Haa ta'uu irra hedduun sifan taane waan ir'utti rarra'aa walumaa galatti dhabamsiisutu dhufe malee, maqaa isii takka takkaan dhayuun hin diqqaata. Ta rabbiin keenna maqaa dhayee sifti akkanaa rabbirraa hin malu, inni irraa qulqulluudha jedhee dubbate sababaaf dhufti, yookaa mushriktootatu sifa san rabbiin wassafuudhaan rabbi maqaa dhayeet sifa sanirraa rabbi qulqulluu jechuudhaan dhufti. Fakkeenyaaf mushriktoonni maleeykan durba rabbiiti jennaan, akkasuma nasaaraan ciisaan ilma rabbiiti jennaan, yahudaan cuzeyris ilma rabbiiti jennaan, rabbiin keenna maqaa dhayeet inni ilma hin qabu jedheet ofirraa dhabamsiise. Akkasuma rabbiin guyyaa assanbataa eega uumaa isaa geesse hara galfate jennaan, rabbiin isii tana maqaa dhayee eega uumaa dachiif samii dubbate dadhabbii wahii takka nuntuun'ee jedhee waan isaan himaniinsan ofirraa dhabamsiise. Wamaa massanaa min luguub, waan ilmi namaa rabbii keenna itti irkise ofirraa dhabamsiisuuf, yookaa waan namni sifti tun rabbiif sabachuu hin ooltu jedhee yaadu sifa ammoo ir'uu waan taateef rabbiin maqaa dhayee osoo isaan afaanilleen jechuu dhabanii waan sammuu namaa keessa dhufuun malu ka ufii ammoo sifa rabbii hin malle taate rabbiin maqaa dhayee ufirraa dhabamsiisa jechu. Irra hedduu wanni rabbiin sifa hin taane ka isaan sabanne maqaa dhayuuf amrii lamii kanaaf irra hedduu: raddu maa qaalahu almubxiluuna fi haqqihi subhaana aw daf'u. Mafhuumi annaqsi fi haqqi Illaahi jalla wa'alaa jetti duuba qaa'idaan tun. Haa tahuu malee sifa Rabbiin keenna ufii sabachiisetu irra hedduudha sifa inni ufirraa dhabamsiise irra. Nafyun mujmal aw mufassal jenneet walumaa galatti waan dubbatameef maqaa dhayamee takka takkaan waan dubbatame ka Rabbirraa nafayya'ame yoo laalle, duuba waan Rabbiin ufii sabachiise sifa babbareedduu walitti yoo madaalle, ka Rabbiin ufiin himee ufii sabachiisetu irra hedduudha. Wanni Rabbiin keenna ufii sabachiise akkasuma bakka lamatti qoodamti. Tokko, sifti babbareedduun ol aantummaan hundinuu kama isaati jedhee walumaa galatti mujmala godhee sabachiisu. Walahul mathalul a'laa walillaahi al-asmaa'ul husnaa jechuun kanatti qajeelcha. Maqoonni Rabbii hundinuu babbareedadha, sifa bareedduu uf keessaa qaba. Walahul mathalul a'laa ay al-wasful a'laa, sifti ol aantuun tama Rabbiiti. Alqudduusu salaam, assalaam nagaya bayaa ka tahe wayta jennu, sifa Rabbiin walumaa galatti sifan taane ufirraa uf qulqulleessu jala oola moo sifa nafyii ta ithbaataa jala oola yoo jenne, ta inni ufii sabachiise walumaa galatti ta inni ufirraa dhabamsiise jala oolaa, ta sifa tana jedhee maqaa dhayuun maletti walumaa galatti ufirraa dhabamsiise jala oolti tun. Waan isaan mallerraa Rabbiin qulqullaaye nagaa baye jechuu tahe. Wanni isaan malle sifa ir'uu, wanni isaan malle makhluuqa isaatitti fakkaatu, kuni hundinuu keessa oola jechu. Ta Rabbiin keenna ammoo addatti maqaa dhayee ufirraa dhabamsiise, akka hirribnillee isan qabu, mugaatiilleen isan qabdu. Laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm, rafuu dhiisa, muguu dhiisa, ittuun dhuftu jechu. Tuni sifa Rabbiin maqaa dhaye jenne. Tayyib, sifti Rabbiin ufii sabachiise ammoo hedduudha, heddummeenna keessatti lakkaayanii waliin gayuu hin danda'an. Maaliif yoo jette, maqoonni Rabbii keennaa hundinuu sifa uf keessaa qaba, sifa babbareedduu Rabbii maltu. Maqaan Rabbii keennaa ammoo hagana jennee beekuun hin danda'amu. Maqaa Rabbii keennaa irraa ka namni tokkon beeynetu jira isa male. Akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Rabbii ufii wayta kadhatu, gabrichi yaanni itti bu'ee yoo jedhe, Rabbiin wanni yaada irraa oofuun du'aa'ii kana jedhee dubbatee, achi keessatti maqaa si malee nam tokkon beeyne ka ati uf biratti filte ka nam tokko hin beeyneen si kadhadha jechutu jira. Duuba sifa Rabbii keennaa sabattetu maqaa inni qofti beeku san keessa waan jiruuf maqaan sun hagamiin beekuun hin danda'amu. Kanaaf sifti Rabbii keennaa ta isaa sabatte hedduu jechuu, lakkooysi irra gayuu hin danda'amu, akkuma maqaa isaa lakkooysi irra gayuun hin danda'amne. Sifti Rabbii keennaa akkuma maqoota isaa keessa jirtu addattillee sabattee dhufte, hedduu taatee kitaabaf sunnaa keessatti dubbatamte. Ammas wanni beekamuu qabu, sifti Rabbiin keennaa naa hin maltu jedhee ufirraa dhabamsiise, wanni nurratti waajiba tahu faallaa sanii Rabbiif sabachiisuudha. Kanaaf dhufte jechu. Fakkeennaaf, walaa yucjizuhu shay aw walaa shay'a yucjizu, wanni Rabbiin dadhabsiisu takkalleen hin jirtu yoo jenne, maaltu irraa fuudhama? Faallaa sanii sabachiisuudha. Faallaan sanii maal yoo jette, namni wanni takka wanni isa dadhabsiiftuuf yookaa beekumsa itti hin qabne yookaa dandeettii itti hin qabne, humna hin qabne. Yoo humna qabaatee akka itti dalagu hin beekiin, waan san dadhabe jedhama. Yoo akka itti dalagu beeke, dandeettii itti hin qabne, dadhabe jedhama. Wanni nu sabachiifnu duuba faallan dadhabbii beekumsaa fi dandeettii. Kanaaf Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa wayta uumaa dachiif samii dubbate, litaclamuu anna Allaha calaa kulli shay'in qadiir wa anna Allaha qad axaaxa bikulli shay'in cilmaa jedhe. Dandeettii Rabbiitiif ilmii Rabbii keennaa ka waa hunda qixxise akka beeytaniifi jedhe. Duuba dachiif samii uumurraa dandeettii Rabbiitii fi beekumsa isaa irraa fudhanna. Wanni uumuu dadhabuuf namni dandeettii ittiin qabu, beekumsallee hin qabu jechu. Kanaaf ilmi namaa osoo wal gayee wal gargaare tiisisuma uumuun isaaf hin malu. Qaala rahimahu ta'aalaa: walaa ilaaha ghayru, haqaan gabbaramaan tokkolleen hin jiru isa male. Wanni biraa ka gabbaramtu hundinuu dharaan gabbaramti jechu. Dhalika bianna Allaha huwa alhaq. وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. اسم قفتو حق سبتادا والنبراد أرى سبحانه وتعالى. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال. إن ربي كيسا كحقات جبرون إسالي أكسما اسم قفتو دائم سبتا عبادا حق قدتا وان إسمالي جرو هندنو عبادان جلن نجتشو دوبا. ولا إله غيره لا نافية للجنس إلهن تكلين هملو جراتون إسمالي سبحانه وتعالى. تندوبا كلمة لا إله إلا الله جتشودات هندين إسلاما إسيتنا إيماننا ما تكل إسيمالي فياهن تق دنيا آخران لين إسرت تلت أول وني واجبا قبر إسيتنا. كناف نمني إسلام ما إسيمالي سينون هندن دأم هغا شهادة ربي تكما إساتين إني حقان قبرمت رقابة يعني أكسما رسول ربي إرقما إساتي قبرتش إساتي جتشو رقابة ينتي نمان لولتي أججم رسول جد. أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ماين وني قبرتشر بربادمول دلقا إساتر ويتقر آخرا فئة إسيتنا. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. كنافجد نمني ماين جتش إسا لا إله إلا الله ته جنة سينا. دوب كلمات جن في إنسي اللين إسيف أممت إست دلقوف. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. جن في إنسي اللي نها قبرني في مليهن أمني ربين. كناف نمنيو دقان قلب الراكاسي دقو أمسو وجين إسي جده إبدرت حرامة إبد إسنقب إبدن سينو جتشو. قديم بلا ابتداء دوب ربين كينا إساتو أوله وهند درايو يروكنا أرقمين كنجره ويت إني أرقمت هنجرو إني أزلي سبحانه وتعالى. دائم بلا انتهاء أكسما سبتادا إننا ملت جراتا آخرة كنقمن جتشو. أكما رسول ربي جلت عليه الصلاة والسلام أنت الأول فليس قبلك شيء وهند در سئ يا ربي ونتوكك سدر جرو هنجرو وأنت الآخر فليس بعدك شيء ما يت اللي سمت هفا ونسبودا تكلين هنجرو. أكما ربي كين نجده هو الأول والآخر معنان إساء أكنو أول اللين اسم آخر اللين اسم. دوبا ور جنة ربي كين خلود فلا موت أبتأ كدوت تك إسنين أكمن جتشون ور جنتاتين أكسما ور إبدال إبد كيست أبتهون إساني ربين إساتو ما يد أجتشون ولندب ماليف يوجد أمي هفننتي إساني كن إسان هفون كن ربم ملتي همبسين سربيتين هفن جتشو كنا ربيتين وري جنة ربين طلع إسانتي أولي كأنني إساني كني أبتتني اللي إساني كنودان ور أمو إبدال ربين كن جزاء إساني أبدت قبتودان اتمرتسنان دوبا إسان أفين تين تيسسو ربيتين تاءن جتشو. ربين كن أمو سبحانه وتعالى جرون إسا أكما دبمران أفين أكسما دبمن اللين اتنآن جتشو وهتن هجمو حفو كيست. دوبا علماء غرين جتشا طحاوي كان نما حركتي قبيتو جرا أكا ابن بازي أكسما ابن عثيمين اللين شرحي سفارينيا كيست قديم جتشو كان هن قبي سفاريني الرت ابن باز أمو شرحي كتابة كنا ويتقولوا أبما كتابة الرت قبي هاته يوغدت انت ألاني لالان وان الرت قبني فهنجر إني مكا ربيتي هنجن إساوان جدن قديم مكا ربيتي متي جتشو الآن قبن مكا ربي وان كتابة سنة كيست أرقم ملي ربين همون hin ta'uu jedhan haa ta'uu yoo gadi xiinxallinee laallu haqiiqatti inni maqaa rabbiitiin jenne rabbirraa hime malee irraa odeesse khabara jedhama. Baabul khabari awsa'u min baabi sifaat wa baabu sifaati awsa'u min baabil asmaa'i jedha ulumaa'iin warri aqiidaa keessatti dubbatan. Akkana jechuun inni maqaa rabbiiti eegan jedhin rabbirraa himuun inni azalimatti jira jedhee humaan qabu. Qadiimiin kun inni awwalatti jira ka wanni takka isa dura hin tarin jechuu hin kennuu makhluuqaanuu qadiim jechuun hin malaa. Makhluuqni haguma fedhellee tahu makhluuqa biraattu isa dura dabre ka biraa isaa as dhufnaan inni qadiima ta'e malee kanaafuu qadiima jechuun inni Azalitti jira jechuu hin kennu. Sababaa kanaaf irratti qabnee ka jedhan gara ma'anaatiin irratti qabne, ammallee lafzittillee maqaa Rabbii keessatti hin dhufne. Gara ma'anaatilleen qadiim jechuun inni azalimatti jira jechuu nuun kennuu jedhan. Gara lafziitiin maqaa Rabbii keessatti hin dhufne jechuu irraa jawaabne, inni maqaa Rabbiiti jechuu ittin feenee jenna, khabara malee. Gara ma'anaatilleen inni qadiimun jedhee hin dhiifne, bila ibtidaa'in jedhe, hin qayyadee yookaan qadiima kana waan inni ta'e hime. Bila ibtidaa'in jechuun wayta kana argameen hin jiru, azala jechuu, gaafa kana jiruun isaa akkuma daa'imun bila intihaa'i jedhe. Kanaaf abbaa kitaabaa irratti wanni qabnuuf hin jiru ta'a gaafa kana. Haa ta'u, ka irra caalu badalaa yookaan bakka qadiimun jedhamu ka Rabbiin keenna ufiin hime maqaan waan jiruuf, waan nu yaannutti waan qajeelchuuf isatu caala, shakkiin qabu Rabbirraa himuu keessatti. Huwa al-awwalu wal-aakhiru ka Rabbi jedhe subhaanahu wa ta'ala. Laa yafnaa walaa yabiid. Laa yafnaa, halaaknilleen Rabbii keennatti hin dhufu, hin dhabamu. Walaa yabiidu, akkasuma jiruun isaalleen hin cittu. Daa'imun bila ibtidaa aw qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa'i jechuu saniin walitti kalaaya dubbiin. Rabbiin keenna dhugaadha, jiruun isaa hin cittu yookaan hin dhabamu. Kanaaf watawakkal ala alhayyi alladhii laa yamuutu jedhe. Jiruun Rabbii keennaa kaamila ta ir'uu hin qabne waan taateef, akkuma dhabamni isii dura hin dabrin, akkasuma citiinsi yookaa duutilleen ittin dhuftu. Wanni biraa, wanni ruuhii qabaa hundinuu dhabamarraa dhuftee halaakatu itti aana deemuun yookaan dhabamuun duniyarra. Kullu shay'in haalikun illaa wajha jedha. Wanni hundinuu hin dhabamtii, halaaka taati jechu, Rabbii keenna ka fuula ulfaataa guddaa saniin wassafame male. Waqaala ta'aalaa: kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Wanni asirra jiru hundinuu hin dhabamtii, duuba Rabbii kee qofatu hafa ka fuula guddaa ulfaataa saniin wassafamu. Asumatti dhaabnaa, haga darsii itti aantu walgeennutti, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.